Komii hin qabu barri. Tokko lama jedhee guyyaan lakkaawamaa, ji'atti wal kennee barris jijjiirama. Kan bara komatus bullee barii geennee, kan bara faarfatuunis bubbullee wal argine. Guyyaan torbaanis ji'atti waggaan wal geeddaraa, hamaa ta'us gaarii akkuma dhufetti barri baraan dabra. Kan tokkoof gammachuu isa tokkoof gadda ta'ee dabrus tarii, raawwii bara keessaati malee komiin qabu barri. Hammeenyi biqilaa yoo sobni hoffole, dhugaan gada deemnaan dharti dhugaa caalee, yoo dhaltiin maseennaan sangaan jabbii dhalee, yoo dhamti raafamnaan itittuu bitee galee, koo otu tahuu qabaan yoo wal jibbe firrii, kan komatan nama malee maal badii qaba barri. Qalbiin yoo ilaalan bitaaf mirga isaa, fuggisoo waliitii raajiin bara keessaa. Yoo tokko qajeelu tokkotu immoo daba, yoo tokko argatu tokkotu immoo dhaba. Yennaa tokko diguu tokkotu ol ka'a, yoo tokko dhalatu tokkotu immoo du'a. Yoo tokko diigamu tokkotu ijaarama, yoo tokko shuumamu tokkotu shaarama. Lachittuu yaa firaa isa beekutu raaga kan buletu hundaa argaa. Bullee barii arginee hundaa dabarfannee baga wal argine. Barri dhufee darbe martuu hamaa ta'us gaarii, akkuma dhufetti baraan darba barri. Adeemsuma keessa martuu godaanee lufa, inni hin darbine waaqa uumaa qofa. Homaa of harkaa dhabe ammamuu rakkatu, fuulli isaa colligee shunturee huqqatu. Abdii fi amilee yoo of keessaa qabaate, hamma eegamee ol namni ni deema fagaate. Barri dhufee darbe martuu amminaan nusimuu, rakkoof roorroon danatee daangaa taree cimuu. Haruma tolfannee hundumaa dandeenye, saba koo akka tola waaqaatti jiraanne har'a geenye. Malee akka baay'een yaadeef iddi keenya citeera, horree baay'achuu miti dhumnee lafee keenya yuurirmi nyaatee fixeera. Akka baay'een yaadetti utuu ta'ee kan ta'u, waqaa Oromoo jedhuu miti qubeen oo jedhu iyyuu jiraate har'an ga'u. Bar tokko ibidda buusanii taa'anii nu ilaalan, bar tokko hadhabatti mormaa gannoo awwaalan, bar tokko badii malee hidhaan nu luqqisanii, bar tokko qe'ee keenyarraa humnaan nu buqqisanii. Hundeen nu balleessuudhaaf gaaf tokkollee gad hin teenye, galuu akka tola waaqaatiif jiraanne har'a geenye. Hidda gaariitu hin citu hin dulloomu, barri darbees ingatu jiraataadha yoomuu. Maarree baga jiraattan qaccee koo asiifachi, jiraachuun dansaadha jiraadhaa si'achis. Utuma dubbannu takka lama jennee na of olchaa jarana nagaa sin irraanfanne. Dur abboonni keenya akkasiin yeroo yaa'ee wal argu, nagaa utuu waliin gaafatin dhimma biraattuu hin darbu. Jaalala keessa isaa waliif ibsuu fedhee, nagaa wal gaafata kunoo akkas jedhee. Ijoolleewwan kenkee akkam jajjabaatu, wal argaanuun dhibe bar fokkobbaa shaa nyaatu. Ameessi kaloo dheeddee nagaan baatee galtee, guuttee rimaa fuutee isheen gaanoo qottee. Ollaa kee abbaa baluu tokko dheengaddan micheessiti, ogolee eeysaan buuftee midhaan itti addeessiti. Jedhu hubatteerta amma wayyaa fi yaabbee. Agaraana nyaata beektaa gaafa jarjareen darbe.
jedha yeroo wal argee tooraan eegalu haasa. Sana booda waan garaasaa hiikee walitti yaasa. Anis in irraanfanne qacceen tiyya martuu harka fuudhee shamaa attam nagaa jirtu. Akkuma beekamu namni yeroo maraa nagaa wal gaafatee dhimma isaatti tara. Yoo omillee nagaadha wanti hundaa dursu jecha nagaa jedhu kana jechiyyuu hin ibsu. Nageenyatu nagaadhaaf Oromoon nagaa faarsa. Nageenyatu nagaadhaaf Oromoon nagaa faarsa. Nagaatu hunda caalaaf nagaa ofitti aansa. Gaaddisa aara galfii qaccee koo asiifachii. Sabboodhaa fi goona tuulamaa fi maccii. Warri uumaan tolchee qabdan seenaa guddoo. Warri koontoof daarimu warri sikkoof mandoo. Dhiigummaa horiidhaan hin danda'amu bituun. Aseebuu fi raayyaa umbanaa fi ituun. Yoo nagaa qabaattan anis nagaan qaba. Isin nagaa dhabnaan anis nagaan dhaba. Warri kamiseef baatee Oromoonni walloo. Ciroo amma dirreetti jamaan afran qalloo. Warri Awaash gamaa Fantaallee Karrayyuu onni irraa fudhadheen isin yaada har'ayyuu. Warri Ja'ambachoo Jiilleedhaa fi Galaan karaan fagaatullee isin bira garaan. Garuu fageenyi inittisu Oromoon tokkuma. Nagaan keessan kooti ammas attami naguma. Maarree qilleensi yaadaaf yaaddoo muummee nu jirruun ba'in xiqqaan keenyaa guddatu guddaan keenyaa bulu eebbisu orkoo hin ta'in. Qacceen hortee warra abaarsaa qacceen warra raatu uumaa dheekkamanii bakka akkaa sodaatu. Oromoo inni kottoonfatee caba keenya eegu walumatti malee kophaa kophatti nun beeku. Isa ofumaa odeessan akka haasaa arraba machii Oromoo warra asiitiif Oromoo warra achii. Isa jedhan sanaan hangam takka akka miidhamne ragaa ba'u barooti. Isin yoo beektanii kaan moodii warra asiif achiin beeku ani warra Oromooti. Oromummaan hundeedha hin jijjiiru haalli. Hundeen tolee jennaan humaan ta'u baalli. Dogongora bicuutiin muddamanii rakkatu. Of eegnaa mucuca akka qoosaatiin galma yaadan hanqatu. Inni immoo inni arree ala bulchee komii waraabuutiin lafa bariisisu. Waa'ee dhibee sammuu mana yaalaa dhaqee doktoraa mariisisu. Inni taa'ee ka'ee Oromootti lafa fuu guyyaa adii saafaadhaan ubaana keessa harafu. Inni lagaaf kutaadhaan Oromoo gargar diigu maratee haa ciisu yookaan maratee haa fiigu. Inni taa'ee jedhee Oromootti waa malu dawaa bitachuuf bahee dhibee bitatee haa galfu. Inni har'as Oromoo cabsuudhaaf kiyyoo shiraa kiyyisu garaansaa bokka kee bishaanaa dhimbisu. Jedhee iyyee haadha bubbirmataa halkan irriba dhabee abulu gangalataa yoos kan darbe irraa waa barata. Maarree silaa baay'een jedha tarree galchee dubbitu ol tuulamuus hin ta'uufi malee dilbii. Ammoo maafan dhiisa nan dubbadhaa tarsaase ani dhageessanii dhagayuu baattanii kun dhimma keessanii. Artiidhaaf iddoo laadhaa hadaraa waaqaaf lafa Oromoo. Artiidhaaf iddoo laadhaa hadaraa waaqaaf lafa osoo isin jirtanii artiin keenya maaliidhaaf dadhaba maaliif immoo laafa. Hamilee taaneerra ormaafuu ililleedhaan dabaallee jabaadhu jechaa ormayyuu cimsaa tulle hamilee. Gaafa daboo ormaa gasoo qarannee fiigna yaa firaa. Gaafa dabareen keenya ammoo maaliif dhabamna wal biraa. Hojiin gaarii tokko hojii gaarii hin taane dhibba akka caalu
namni mataan isaa banaa hin beeka wallaalu. Hojii gaariin taanetu gaarii itti fakkaatee osoo hin dammaqin baay'ee biyyoon nyaate. Nus utuun dukkanaa hin qabanu yaachisu. Akka naman duunetti yaaduun hin barbaachisu. Qabeenya hedduu qabaadhu laafaa ta'i deegaa. Qabeenya hedduu qabaadhu hayyuu ta'i beekaa. Yookaan laafaa homaa harkaan qabne yaraa ta'i deegaa. Beektee qabaattee immoo laafaa taanaa yaadni si keessaa beekaa hin jedhamtu ati dhabaadha hiyyeessa. Garuu dhabdee immoo dansaa taanaa yaadni sirraa hubatamu ati beekaaf ayyuudha kan hegareensaa abdatamu. Kaleessa hin eebbisin, kaleessa hin abaarin, hin joorin eebbisu. Eebbis hin qaqqabu, abaarsis hin deebisu. Gaa silaa baay'een jedha tarree galchee dubbitu ol tuulamuuf hin ta'uufi malee dilbii. Ammoo maafan dhiisa nan dubbadhaa tarsaasee ani dhageessanii dhagayuu baattanii kun dhimma keessanii galatooma.